Hojiin har'a daa'immanirratti hojjetamu bor dhaloota biyya kana ce'isuu danda'u uumuudhaaf ga'ee olaanaadha kan inni ba'atu. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee sagantaa daa'imummaan duraa diriirsuudhaan daa'imman iddoo tursiisaatti kunuunsi garaagaraa akka isaaniif taasifamuuf haala mijeesseeti kan inni hojjechaa jiru. Haala kanaan egaa maatileenis daa'imman isaanii iddoo kana kaa'achuudhaan ba'anii hojii idilee isaanii irratti bobbo'uudhaan jireenya isaanii akka fooyyeffataniifis ga'ee adda dureedha sagantaan kun kan inni gumaachaa jiru. Mucaa koo duraan nama itti laadhee hojii dhibee hojjetadhu qabu ture. Amma garuu eega kun naa banameeti jalqabee kaasee mucaa koo asitti yaaddoo malee dhiphina malee nyaata isaa yaadda'u. Akkamtee oola kan jedhu yaadda'u namaa gadi tuntaane namaa olii mucaan koos gammadee jiraataanis gammadee hin jiraadha waan inni na gaafatu waan addan ooluu fi hojjedhee hin argadha waan ta'eef waan inni barbaadu nan godhaaf jechaadha yaaddoo malee dhiphina malee ollaattis waan inni arge ijoollee irratti waan arge fidiyoo naan jedhe duraan nan yaadda hojii waan hin qabneef waan inni ittiin laadhuuf hin qabu amma garuu hojii waan hin qabuuf addana waan ooluu fi yaaddoo maleedha waan inni na gaafate. Nan guutaaf mucaa koo aduu irratti gurraachisee ture ergaa jiraachuu jammare yaan fuulli isaa akka daa'imaatti akkana deebi'ee malkii isaa kan qabate jechuudha. Kanaaf baay'ee dastaa guddaa natti dhagame waaqayyo sanaa hin eebbisu. Bakka ganam fidiyaas ka'een yaada tokko malee kanan argadde uffata osoo hin argadde namichaa mataa osoo hin argadde nan hojjadhaa. Kanaaf immoo kookaa masalxanyaa sultaana wayii jammareen ture isas salaxxanii fixee soosii harkatti qabadde. Ndoom amma danda'amaa ta'e mana mataa barbaachaa jira jechuudha hojii jamanaa. Loomii tokkoon simbira lama akkuma jedhamu sagantaan kunuunsa daa'immaan duraa haadholiin daa'imman isaanii iddoo tursiisaa geeffachuun akka hojjetanii jireenya isaanii fooyyessan akkuma gargaare haadholii biroonis hojii daa'imman kunuunsuutiin carraa hojii akka argataniifis qooda gumaacheera. Inni akka majamaram kafata jemiru noo izi yaallahuuti. Aandanyaa leenyaam yeesira addil tafeexurulinaa. Ani erga iddoon kun banamee kaasee asiin hojjedha. Iddoon tursiisa daa'immanii kun carraa hojii naaf uumeera. Ani haadha ijoolleeti. Hojii waan hin qabneef manuma taa'een ijoollee guddisa. Amma garuu leenjii kunuunsa daa'immanii fudhachuun carraa hojii kunuunsa daa'immanii irratti hojjechaa jira. Kunis galii argadhee jireenya koo akkan fooyyeffadhuuf hedduu na gargaareera. Kantiibaa keenya aadde Adaanech carraa kana waan nuuf mijeessaniif galateeffachuun barbaada. Daa'immanii fi haadholiin kunneen iddoo tursiisa daa'immanii kutaa magaalaa Lidataatti argamutti tajaajila argachaa kan jiran hoggaa ta'u nyaata dabalatee hanga yaala fayyaatti baasii tokko malee deeggarsa mootummaan daa'immaniif kunuunsi barbaachisaan taasifamaa akka jiru hooggantoon waajjira dhimma dubartootaa daa'immaniif hawaasummaa kutaa magaalaa Lidataa aadde Tasfaanesh Gaashaw himaniiru. Xawaati izoo simatu sila qursa asibuum sila daayipara asibuum sila watata asibuum. Ganama daa'imman isaanii fidanii yeroo dhufan waa'ee ciree daayipparii yookiin meeshaalee qulqullinaa daa'immanii waa'ee aannanii hin yaadda'an. Sababni isaa daa'imman hundi guyyaatti wantootni isaan barbaachisu hundi guutamee fi asuma akka argatamuuf mootummaan haala mijeesseera. Kanarra darbee ji'a ji'aan tajaajila yaala fayyaa akka argatan ni taasifama. Daa'imman as dhufan hedduun hanqina nyaataa kan qaban ni jiru. Garuu nyaata madaalamaa akka argatan gochuun dafanii guddina barbaachisaarra akka ga'an ni hojjetama. Jijjiirama guddaatu jira. Dubartoonni keenyas ba'anii hojjechuun xiinsammuu isaaniirraa eegalee gama hundaan fayyadamuu akka ta'an jijjiirama guddaa argaa jirra. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee ammas xiyyeeffannaa kunuunsa daa'imummaan duraaf kennee hojjechaa jiruun daa'imman haadholii ogummaa gahaa qabaniin kunuunfamuu akka danda'aniif dhiheenya haadholii damee kunuunsa daa'immaniin leenji'an 1,600 ol eebbisiisuun isaanii yaadatama. Finfinneen daa'imman kunuunsanii guddisuudhaan magaalaa sadarkaa Afrikaatti adda duree taate uumuuf hojii hojjetamaa jiru akka ta'e kantiibaa Adaanech Abeebee dubbachuun isaaniis ni yaadatama. Addis Ababaa Tsaanaatan lama saaddag ba'aafrikaa mirxuu katamaa lamahoon. Finfinneen guddisa daa'immaniin Afrikaa irraa magaalaa filatamtuu ta'uuf mul'ata qabattee hojjechaa jirti. Mul'ata kana qabattee kan isheen kaatefis hojiin sirnaan dhaloota irratti hojjetame waan hin jirreef yeroo ammaa kana rakkoof nu saaxilaa akka jiru waan argiteefi. Gama qulqullina barnootaan rakkoolee nu quunnaman hedduun keenya ni beekna. Magaalaan Finfinnees rakkoo kana furuuf itti gaafatamummaa ishee bahuuf hojjechaa jirti. Guddisa daa'immaniin fakkeenya ta'uuf mul'ata guddaa qabattee imalaa jirti.